Fagaate malee karaan hin fagaatu jedhanii. As duras nan argan ture. Sagantaan keessan kun sagantaa baay'ee bareedaadha. Bifa kanaan immoo namoonni irratti hirmaachuu, namoonni gurguddoon ani kabaju, ani jaalladhu as jiru sagantaa kana. Humni kan kee ammaamis yoo jabaate, hin daagatiin fixinsa osoo hin osoo aduun hin liitne. Oduu bareedaa kana, miidhagaa kana, yoo dhaggeeffatan illee kan namatti mi'aawu, fiilmiin isaallee hojjetamee har'a yoo daawwatan illee daawwatamee kan hin quufamnedha. An tafsiira isaan qaree, quraana isaan qaree, fiilmii isaan daawwadhe, it is still fresh, haaraadha. Anatu sitti hima jedha Rabbiin. Maaliif? Dhimma cimaatu Suratul Kaaf keessa jira. Waa sadii gurguddaatu Suratul Kaaf keessa jira. Inni tokko dhimma dargaggootaati. Anatu sitti hima jedhee kee maal jedhe? Hin jalqaba Rabbiin oduu isaa gaafa itti isaanitti hime. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. إن dhaabbatu itti fufa. Bari yaa Muhammad, dubbiin dubbii qalbii, dubbii qoosaa seeteedhaan nabiyyii keenya akkanatti haasofsiisa Rabbiin. Bari isaan dargaggoota jedhaan. Dargaggoota umrii isaanii qofa himuuf miti, Rabbiin asii gocha isaanii himuu barbaada. Maal godhanii? Gootummaan isaanii kun ilaa qiyaam sa'a akka himamu wanti ta'eef maali? Fityatun, dargaggoota jara tokko jechuu danda'a. Danda'uma namoota tokko jedhama. Amma waa'ee Banii Israa'el, waa'ee uummata duraanii gaafa dubbatu Rabbiin ahlal qarya jedhaan, jara ganda tokko jedhaan, ashaab al qarya jedhaan, jara ganda tokko, jara magaalaa tokko, jara biyya tokko jedhaan, jara kana akkana jechuun barbaadu, umrii isaaniitiin waamuu barbaada. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, Rabbii isaaniitti amananii, wazidnaahum hudaa, isaan xinnoo see tarkaanfatanii jennaan nan dabalee jedha Rabbiin. Rabbi nurraa bobaa baay'ee barbaada. Taakkuudhaan yoo deemne tarkaanfiidhaan nu simata. Tarkaanfiin yoo deemne sumsumaadhaan, fiigichaan nu simata Rabbiin. Rabbi maal jedha kana? Aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa, isaan amananii qaqqeerma see qabatanii jennaan ani immoo qajeeluma koo, iimaana koo tan naqeera Rabbiin. Maaliif akkana ta'e? Dargaggootu umrii dargaggummaa kana keessatti humna qaba. Dargaggummaan kun eessarraa ka'a beektu? Yoon ka'ee waa baay'ee hime anas dhaqee dubbiin tuqa, garuu immoo akka dubbachuun dirqama. Umriin dargaggummaa kun eessaa eegale jennaan, ulamaa'iin gariin waggaa 12rraa amma waggaa 25tti jedhan. Gariin 15rraa amma 40tti jedhan. Yoo see kanatti dhaabbanne nu keessaa bahuu keenya, jechi tokko immoo jira, amma 50tti soorri jedhe jira. Utuu akka fedhii kootiitti achittan harkisa. Waa akka keessaan baaneef jechuudha. Garuu immoo ulamaa'iin baay'een 15rraa 40 jedhan. Maalirraa daliila godhatan jennaan, Rabbi Quraana keessatti حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة, gaafa umrii namaa kana kaasu daa'im dhalatee, daa'imni achii booda dargaggeessa ta'etu, dargaggummaan isaa kun climax, dhumarra, gubbaarra kan inni ga'u yoom jennaan, 40 سنة, waggaa 40 irratti. Dargaggummaan waggaa 40 irratti في أوج العمر, gubbaarra dhaqa jechuudha. Dargaggoota kana Rabbiin maaliif Quraana kana keessatti akkanatti dubbisennaan, gidduun kuni azaaba gara tokkoon. Shahwaan hin gubaa, fedhiin hin gubaa, bitaan mirgatti humni waan adda addaatu isa dhiibe jechuudha. Energydhaan guutamee jira humnaan. Energy isaa kana immoo iddoo itti dispose godhu, iddoo itti gannabu qixa sirriidhaan yoo hin qabaanne immoo of miidhee, mana isaa miidhee, maatii isaa miidhee, biyya isaa miidhee, ilma namaa kana miidhe. Kanaaf Rabbiin Qur'aana keessatti innahum fityatun hin dhaabne bar, irra deddeebi. Amma immoo iz awal fityatu jedha, achi deebisee immoo mee sittan himaa, dargaggoota tokkotu barii sammuun isaanii bilisa ta'e, araada adda addaatiin hin masakamne, hin booji'amne, fedhii adda addaa jalatti hin bulle, sammuu qulqulluu qabaataniit haqni isaanii ifee. Yoo namni sammuu qulqulluu qabaate haqni ofumaa namatti gala. Sammuu wantoota adda addaatiin kuufamee jennaan hin dhiphata. Haqa arguun hin rakkisa. Fedhii, shahawaan, wantooti adda addaa hin haguugan jechuudha waan kana. Kanaaf Rabbiin Quraana keessatti dargaggoota kana bifa kanaan ibse jechuudha. Ambi lammaffata maali dargaggoota Quraana keessatti kan ibsame? Ambiyoonni gurguddoon nuti maqaa isaanii beeknus kan hin beeknes, nabiyyoota hunda beekna? Hin beeknu, namoota muraasa beekna. Nu qofa miti, nabiyyiidhaan Rabbiin minhum man qasasnaa alayka wa minhum man lam naqsus alayka, isaanuu kan hin beeknetu jiru, nus hin beeknu. Garuu kan nutti himaman hundi isaaniitu nabiyyii ta'anii kan ergaman umrii dargaggummaa isaaniitiin. Abdullah ibn Abbas maal jedha? Lam yab'ath Allahu rusulan illa wahum shabaab. Nabiyyi tokko Rabbiin hin ergine yoo isaanii dargaggoo ta'anii jiran malee. Nabiyullah Nuh, Musa alayhi salaam, Nabiyullah Isa, Ibrahim. Ibrahim Rabbiin gaafa inni faallaa ummata isaa dhaabbatee, Rabbiin malee muka gabbaruu hin qabdan. Akkamitti muka of uumtan gabbartu? Muka ofii bocxanii kuttanii gara feetan gootan akkamitti gabbartu jennaan faallaa isaanii dhaabbatanii, eegasii dhaqee inni immoo iddoo isaa utuu isaan hin arginetti isaan barsiisuu barbaade, taabota isaanii yookaan xaa'ota waan isaan gabbaran kana keessaa tokko dhaqee caccabsee, isa kaanitti immoo qottoo isaa fannisee biraa deeme. Aqlii shabaabummaa qaba jechuudha. Gaafa dhufanii argan caccabeera. Inni keessaa guddaan isaa garuu dhaabata. Qottoon isatti rarra'ee jira. Hoo maal kun jarana, ofumaa ofitti rarraase moo namatti itti rarraase jedhanii wal gaafatan. Eenyutu kana godhe? Akkamitti Rabbii keenya, gooftaa keenya nuti asitti walitti qabnee gabbarru kana eenyu caccabse jennaan, qaaluu sami'naa fatan yadhkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Dargaggeessa Ibraahim jedhamu tokko hamtuudhaan jara kana kaasaa dhageenye, isa ta'uun oolu jedhan. Achittis Rabbiin wasfii Ibraahim gaafa nu himu maal nuun jedhe? Fatan, dargaggeessa jedhee nutti hime jechaadha. Quraana keessatti waa'ee Nabiyullah Muusaa alayhi salaam gaafa nutti himu Rabbiin, qissaa Quraana keessa jiran keessaa baay'een isaa waa'ee Nabiyullah Muusaati alayhi salaam. Suuraa almost suuraa 90% ol ta'an keessa jira. Qissaan Nabiyullah Muusaa irra caalaan dubbatame isaani. Maaliif? Umrii dargaggummaa isaaniitiin nabiyyummaa wajjin haala addaa qabu nabiyyoota biraa irraa Nabiyullah Muusaan. Warri isaan hordofanis haala addaa qabu. Rabbi Quraana keessatti maal jedhee haala isaanii nuu hime? فما آمن معه إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئه. ذرية jechuun jedhan ulamaan bakka kanatti dargaggoota saba isaarraa, lammii isaarraa ta'an qofatu itti amane. Kutatanii waan Fir'aawn isaanitti geessu hundumaa fudhachuudhaaf of irratti murteessanii dargaggootatu Nabiyullah Muusaa hordofee nuun jedha Rabbiin. Idan amru shabaab Quraana keessatti bifa kanaan ibsame. Hadiisa keessatti hoo maal jedhan Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam? الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح: استوصوا بالشباب خيرا فإنهم أرق أفئدة. Maaloo adaraa keessanii dargaggoota naa eeggadhaa, naa kunuunsaa, naa qabaa, qalbii isaanii laaftuudha, sammuun isaanii immoo iftuudha jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sammuun dargaggeessaa ifaadha, qalbiin isaa laafaadha. Qalbiin isaa laafaadha jechuun waa baay'eedhaaf harkifama jechuudha. Wasiyyaa dhaammatan. Kana qofan jenne Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Awwala gaafa isaan risaalaa laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah qabatanii. Barahaa Makkaa sana keessatti da'waa eegalan. Namoonni gurguddaan akka Abu Jahal, akka Abu Lahab, akka Uqba ibn Abi Mu'ayt, namoonni gurguddaan faallaa isaanii dhaabbatan. Ittis qalladan, itti ashoofan, itti baacan. Oo, maal ta'e namichi kun, nagaan qabuu jedhanii Nabi Muhammadiin. Gareen tokko achi garagalee kun maraataa jedheen. Jarri tokko immoo achitti walitti qabamanii lakkii, namichi kun falfalaan tuqamuun oolle jedhanii. Waa baay'ee maqaatti baasan. Achi immoo as deebi'anii maraateera jechuu isaanii kanaaf daliila barbaadanii, maal ta'e, akkamitti nuti ganna tokko gabbarra, bona tokko gabbarra, yeroo waa argannu waa biraa gabbarra, yeroo dhabnu waa biraa gabbarra, inni immoo kana hunda dhiisaati Rabbi tokkicha gabbaraa akkamitti nuun jedhadhanii. Yeroo kana keessatti jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam: nasarani ashabaabu xiina khadalani shuyuukh. Yeroo manguddoonni na xinneessanii faallaa koo dhaabbatan, dargaggootatu na bira dhaabbate jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maaliif jennaan, Abuu Bakr gaafa nabiyyachatti alayhi salaatu wassalaam dhufanii shahaadat islaam gaafa qabatanu, umriin isaanii ganaa waggaa 40 irra jiru. Fi awajji shabaabii akka sila jenne jechuudha.